Mariam, Mariam jade kufaramni ko desu wakago chiti lambe ko desu wakago furto jarenya ko Mariam, Mariam jade kufaramni ko Mariam, Mariam jade kufaramni ko Makaba kanilma kanafura qulqullu sadan waaqa tokko amen sabni waaqayyo maatiiwwan waaqayyo ijoolleen waada haadha keenya dubroo Mariyaam kan taatan bakkaa fi lafa jirtanitti nageenyi waaqayyo isin wajjiniin haa jiraatu akkam jirtani amen maqaan gooftaa keenyaa maqaan uumaa keenyaa maqaan Yesuus Kiristoos barabaraan kan galatoome haa ta'u haati gooftaa keenyaa haati hunda keenyaa dubroo Mariyaam kadhannaa ishee jaalala ishee wajjiniin yeroo maran wajjiniin haa taatu waaqayyo nu haa barsiisu waaqayyo karaa qajeelaa karaa sirrii ta'e karaa nuuf ta'u karaa nuuf malu karaa inni nu yaade karaa sirrii ta'e akka nu agarsiisu hunduma keenya akka nu barsiisu eeyyamni isaa nu wajjiniin haa ta'u kadhannaan haati teenya dubroo Mariyaam nu wajjiniin haa ta'u mata dureen barnoota keenyaa kan ta'u jecha wangeela Luuqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 42 irratti jecha ta'utu mata duree nu ta'a jechuudha jechichis akkas jedha Brukt anti emanist wa bruk freekarsiki ati dubartoota hunduma irrayyuu kan eebbifamteedha kan jedhudha Brukt anti emanist wa bruk freekarsiki ati dubartoota hunduma irraa kan eebbifamteedha wangeela Luuqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 42 jecha kana kan dubbate Elsaabeet qulqullittiidha yaa saba waaqayyo nuti gaafa galata haadha keenya haadha gooftaa keenya dubroo Maariyaamiif kenninu kitaaba qulqulluu macaafa qulqulluu bu'oo yerafannee to'i kitaaba qulqulluurra jira qulqullittiin Elsaabeet haadha keenyaaf haadha gooftaa keenyaaf dubroo Maariyaamitis akkana jetteeni ati dubartoota hunduma irrayyuu kan eebbifamteedha ati adda jetteeni gaafa kitaaba qulqulluu ilaallu yookaan immoo kitaabolee adda addaa mana sagadaa keenya keessa jiran mana amantaa keenya keessa jiran gaafa ilaallu Efreem qulqulluun kan barreesse galata giiftii keenyaa dubroo Maariyaam kan ta'e wiixata irratti kan yeroo mara galateeffannuun maal jedheetii jira tafasii oo Beetlehem hagaroo mul'anabiyaat yaa Beetlehem biyya raajotaa gammadi jedheetii Efreem qulqulluun galata kenneefi jechuudha haadha keenyaaf dubroo Maariyaamitiif gara biraatiin immoo qiddaasee Maariyaam irratti gaafa ilaallu episkooppos
bihinsaa kan ta'e abbaan Hiriyaaqoos akkana jedhe oo Maariyaam ba'inta zinaafaqiraki ወነአበይኪ እስመ ወለድኪ ለነ መብልዐ ጽድቅ ዘበአማን ወስቴ ሕይወት ዘበአማን ያ ማርያም ከናፉ ሲጃለና ጀደ ሲጃለና ኦልኦል ሲታሲስና ኛተ ዱጋ ከንተ ዱጎሚናፍ ዱጋቲ ዱጋ ከንተ ኑፍ ደሴ ጅርታሆ ጀደቱ ገለተ ከናፍ ሰበባን ገለተ ከኑፊ ማሊ ኛተ ዱጋተ ተከኛኔ ከንም ቤሎፍ ዱጋቲ ዱጋተ ተከ ዱግኔቱ ከን ዴቦን ዋኑ ደሴፊ ሲገለቴፈና ኦልኦል ሲጎና ሲከበጅና ከበጀ ሲፍከንና ሲጃለና አጀዳ ያ ሰበዋ ቀዮ ኤጋኑትሌ ገለታ ጊፍቲ ኬኛፍ ሃደ ጎፍታ ኬኛፍ ሃደ ሁንደ ኬኛፍ ዱብሮ ማርያምቲፍ ጋፈ ከኒኑ ኡስጀኔቱማ ለፋ ካኔ አከንታኔ ኪታበ ቁልቁሉ ቡኡረ ጎደኔ አከተኤ ኢላለ ጀቹላ ወንጌል ሉቃስ በቆና ቶክ ላኮፍሳ ዲግደኒ ጃራጀል ቀምኔ ጋፈ ኢላሉ ገብርኤል ቁልቁልቺ ኤርገማን ገብርኤል ገረዱብሮ ማርያም አከዱ ፌኑት ሂማ ገረዱብሮ ማርያም ኤርገሜቲ ዱፌ አስረቲ ወንቲ ኢላሉ ኤኙራ ኤርገሜ ገረምቲ ኤርገሜ ማሊያፍ ኤርገሜ ጀቾታ ዱቢ ኢጆቲ ጀቹራ ኤጋ ኤርገማን ገብርኤል ዋቀዮራ ኤርገሜ ኩታብየ ገሊላ መንደረ ናዝሬት በከጀለምቱቲ ኤርገሜ ከን ኤርገሜሞ ገረዱብሮ ማርያም ዱርበ ማርያም ጀለምቱቲ ኤርገሜ ጀቹራ ከናፉ ከነፈ ጋፈ ኢብሱ ዱብሮ ማርያም ኤኙ አከታቴ ዮሴፍ ከንካዲመምቴ ተኡስ አስመረተ ወንጌል ከነረቲ ኢብሰሜቲ ጅራ ኤጋ ቁልቁሉን ገብርኤል ኤርገማን ዋቀራ ኤርገሜቲ ዱፌ ነማ ቢራት ራሚቲ ኤኙን ሌን ኤርግኔ ዋቀቱ ኤርግ ኡማ ኬኘቱ ኤርግ ከኑ ጃለተ ከኑ ፈይሰ ኑፈይሱዳፍ ጀዴቱ ኤርገማሳ ሰሚራ ገረዱብሮ ማርያም ኤርጌ ገረዱብሮ ማርያም ኤርጌት ኤርገማን ኩን ቁልቁሉን ገብርኤል ማልጀዴን ምስራጆቴሜ ማልጀዴን ነጋን ሲፋታው ጀዴን ማልያፍ አከስ ጀዱ ደንደይ ነምኒ ነጋ ዳቤቲው ቱሬዩ ያሰበኩ ነጋ ዳቤቲ ቱሬ አዱኛን ኩን ኢጆሌን አዳም ጠለታን አዳም ሁንዱም ቲሳቱ ነጋ ዳቤት ጅሬኛ ገደዶ ጅራቻቲ ቱሬ ማልያፍ ጅሬኛ ገደዶ ጅራቹ ደንደይ ሴራ ዋቀዮቲ ዲግ ከራ ዋቀዮራ በኤ ያደ ሸይጣናቲ ዱካቡኤ ጎርስ ሸይጣኒ ጎርስ ሰነ ሆጀቹቲ ካኒ ዋቀዮን ሆጀቲን አህን ጎዲና ዋንጀ ኤንሰን ጎደን ጋብሰኒ ዋቀራን አደበአን ጅሬኛ በረበራቲ ደበን ጅሬኛ ገደዶት ጅራቻ በአኒ ነጋ ደበኒ ገመቹ ደበኒ ጅራቻ ቱረን አመገሩ ዋቀዮ ኤርገማሳ ኤርጌ ቁልቁሉ ገብርኤል ነጋን ሲፋታው ጀዴቱ ሰኚ አዳም ከንታቴ ሰኚ ዳዊት ከንታቴ ዱበረ ማርያም ዱብሮ ማርያም ሃደ ኬኛ ሃደ ጃለላ ነጋን ሲፋታው ጀዴን ነጋ ኢልሚ ነማ ደበሰኒ ገረ ማርያሚቲን ሁንዲ ኬኛ ደገኘ ጀቹር ኢጆሌን አዳም ገረ ማርያሚቲን ነገኝ ሱኒ ኑት ሂማሜ
Waaqayyo nageenya keenya. Inni nageenya dhugaa keenya jechuudha. Nageenya dhugaa ta'e isa qofarraa argachuu dandeenya. Kanaaf wangeela Yohaannis boqonnaa 14:27 irratti gooftaan keenya maal nuun jedha? Nagaan isin biratti nan hambisa jedha. Nagaa koo isin biratti nan hambisa. Nagaa koo isinifan nan kennaa jedha. Dhuguma Waaqayyo nagaa dhabneetii jirra. Nagaa isaa nu haa kennu. Ani akka biyya lafaa Timootii nageenyi ani isinii kennu lafarraa ardii kanarraa akka argattanii Timootii kiyya adda jedha. Yaa saba koo hin nyaanna. Nagaa yeroodhaaf argachuu dandeenya. Hin dhugna, hin uffanna. Mana barbaadne keessa jiraachuu dandeenya. Kun hundumtuu nageenya yerootiif ta'u nuu kennu malee nageenya yeroo dheeraatiif ta'u ni kennuu hin danda'an. Wabiin nageenya keenya Waaqa tokko qofa. Kanaafuu nageenya isiniifan kennaa. Nageenyaan isinii kennu kun biyya lafaatirraa kan argattanii adda nuun jedha. Adda tokkoomuuti. Kiyya nageenyi kiyya. Nageenya yeroo dheeraatiif turu. Namni tokko tokkoof keessaa nagaan qabu. Gubbaan isaa nama nagaati fakkaata. Kuni nageenya ardii lafa kanarraa argannudha. Waaqarraa kan argannu garuu adda jechuudha. Keessi keenya nagaataa nageenya san Waaqarraa erga argannu ta'e. Kanaafuu nageenya kiyya isiniif kennaa. Nageenyi kun immoo kan lafarraa argattaniiti adda. Garaan keessan hin raafamini, hin sodaatini nuun jedha. Waaqayyo akkasitti akka jajjabaannu jechoota isaatiin akka jajjabaannu nu barsiisa jechuudha. Kanaafuu nagaan siif haa ta'u jedheeni haadha keenya qulqulleettii Maariyaamiti. Haati teenya dubroon Maariyaam maal jette? ተአብዮ ነፍሴ ለእግዚአብሔር ወተተሐሰይ መንፈሴ በአምላኬ ወመዳኔ ገራንኮ ጎፍታ ኮቲፍ ገለተ ኢየሰጀት ኬሲኮ ጎፍታ ኮቲፍ ኡማ ኮቲፍ ገለተ ኢየሳ ሀፎሪኮስ ዋቀዮ ፈይሳ ኮቲን ኢንገመደጀት ኢንገመዳ Keessi koo nagaa argata jette. Egaa kuni maal? Kanarraa maal hubanna? Nagaan keenya Waaqayyo, gammachuun keenya Waaqayyo. Ergamaan Phaawulos ergaa gara Filiphisius erga irratti boqonnaa 4:4 irratti maal jedha? Yeroo hunda gooftaadhaan gammadaadha jedha. Uumaa keessaniin, Waaqa keessaniin Iyyasuus Kiristoosiin fayyisaa addunyaa kan ta'een gammadaadha. Ammas deebi'een irra deebi'een isinittan hima gammadaadha nuun jedha. Garuu kan gammannu beekumsa keenyaa ni mooti. Qabeenya keenyaa ni mooti. Afaan dandeenyu ni mooti. Aadaa qabnu ni mooti. Waaqaan gammada. Phaawulos qulqulluun akkas nuun jedha. Egaa Gabri'eel qulqulluun ergamaan Waaqayyo dhufeet nagaan siif haa ta'u jedheet nagaa ilmi namaa dhabe sanii gara Maariyaamiitiin nu hundaaf nutti hime jechuudha. Addunyaan gaafsanii nagaa akka argattu abdiin nuuf kenname jechuudha. Kanaafuu inni tokkoffaa ergamaan Gabri'eel qulqulluun inni dubbate nagaan siif haa ta'u. Inni lammataa immoo maal jedhe? Yaa Maariyaam Waaqayyo biratti ayyaana argatteettaa hin sodaatini. Ayyaana jechuun hiikkaan isaa kennaa yookaan immoo tsaggaa jennu sana.
kennaa guutuu qabdaa. Kennaan kee hir'ina hin qabu. Kanaafuu hin sodaatinii jedhe. Hin sodaatinii. Yaa saba Waaqayyo. Seenaa ilma namaa gaafa ilaallu Waaqayyo waanuma hunda uumeetu dhumarratti ilma namaa uume nuun jedha. Gaafa seera uumamaa boqonnaa tokkorraa jalqabee gaafa ilaallu ilma namaa biyyee lafaatirraa uume. Hafuuratti biife. Kanarraa ilmi namaa maal ta'e jireenya barabaraa argate jechuudha. Barabaraan jiraachaatii ture. Garuu ilma namaa dhumarratti uume fakkeenya isaatiin uume gannat keessatti akka naannoo gannat san kunuunsu eegu irratti bakka sanitti bakka buuseetu Addaamii fi Hewaan achitti dhiise jechuudha. Yeroo san Waaqa waliin jiraatu. Rakkoon qaban hin beela'an. Gadadoon hin jiru. Gammachuudha malee, nagaadha malee, rakkoon hin jiru. Beelli hin jiru, bu'aa ba'iin hin jiru. Garuu Waaqayyoo kana godhaa kana hin godhinaa jedheetu ajajatti kenne. Isaan hin didan. Jecha Waaqayyooti didan. Sheexanni waan itti hime dhaga'an. Gurra isaanii yaada isaanii sheexanaaf kennan. Sheexanni duukaa bu'an. Yaada isaa duukaa bu'an. Isa balas yookaan immoo mukicha hin nyaatinaa jedhee dhorke sana nyaatan, firii isaa nyaatan. Waaqaan adda ba'an jechuudha. Kennaan Waaqayyo duraan kenneef hunduma dhaban. Kennaan Waaqayyo kenneefi maalidha? Jireenya barabaraatii jiraatu tureeyyu. Du'an beekuu tureeyyu ilmi namaa. Jireenya san dhaban. Abbummaa Waaqayyooti dhaban. Ijoolleeti taaneeti achi keessa jiraanna turreeyyu san dhabne. Kana qofaa moti. Amma namni gaafa leenca laalu hin sodaata. Yeroo san garuu Addaam leenca ajaja. Waan hunda ajaja. Nuti garuu leenca dhiisaati yeroo ammaatitti hantuunnu odoo hantuuta argine hin caccabna. Amma nagadi buune jechuudha. Addaam waanuma hundumtuu isa sodaata tureeyyu. Kennaa ammanaati qaba tureeyyu Addaam. Kennaa san dhabe. Amma garuu haati teenya dubroo Maariyaam kennaa guutuu qabdaa. Kennaan kee hir'uu mootii. Amma Addaam kennaa Waaqayyo kenneef san dhabeetii jira. Duwwaa ta'eetii jira. Ati garuu kennaadhaan guutuudha. Hin sodaatinii jedheen. Hin sodaatinii jedheen. Egaa kanarraan kan ka'e manni sagadaa keenyaa yookaan manni amantaa keenyaa maal jetteeti barsiisti? Kennaa raajotaa irraa kennaan dubroo Maariyaam hin caalaa jenneetu barsiisna. Maaliif akkas ta'e? Raajonni maal jedhanii dubbatan? Fayyisaan addunyaa hin dhufa jedhaniitu dubbatan. Kan addunyaa fayyisu qoricha addunyaa gara addunyaatitti hin dhufaa jedhaniiti dubbatan. Kan addunyaa fayyisu qoricha addunyaa san Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos haati teenya dubroo Maariyaam garaatti baadhatte harma ishee hoosiste isa waliin beelofte isa waliin dhamaate isa waliin booche. Kanaafu kennaan raajota kennaa Maariyaam hin caalu yookaan immoo kennaan dubroo Maariyaam kennaa raajotaa hin caala jenneeti amanna jechuudha. Kana qofaa mooti kennaan ergamtoota yookaan kennaan Maariyaam kennaa ergamtoota caala. Ergamtoonni Waaqayyoo maal jedhaniitii barsiisan? Neenassa nisabbiq Kiristoos haza tasaqala. Nuti jedhani. Nuti garuu Kiristoos isa fannifame
lallabna jedhan isa fannifame isa addunyaa fayyise isa ilma namaatiif jedhee fannoorra oole isa lallabna jedhan isheen garuu isa nu fayyise fannoorra oole du'a keenya du'ee jireenya bara baraa nuu laate san garaatti baadhatte harmee ishee hoosiste isa waliin dhamaate isa waliin beelofte sababa kanaatiif kennaa namaa dubroo Maariyaam kennaa ergamtootaati caala jenna gara biraatiin immoo kennaan manni sagadaa yookaan kennaan Maariyaam kennaa mana sagadaati caala kennaan manni sagadaa kennaan manni amantii maalidha ergamni mana amantiidhaaf kenname maalidha ummata hunda wangeela jireenya barsiisanii akka ijoollee waaqayyoo godhan namni hunduma jaalala waaqayyoo baranii beekanii waaqayyo nuuf jedhee akka fannoorra oole baratanii beekanii amananii cuuphamanii jireenya bara baraa akka argatanii kan kana fakkaatan hunduma kan gootu mana amantaati kennaa kana waaqatu Yesuus Kiristoositu kenneef mana amantaadhaaf jechuudha kennaa kana hunduma kan kennu garuu haati teenya dubroo Maariyaam garaatti baadhatte sababa kanaatiif kennaan Maariyaam kennaa mana amantaa caalaa jenneeti barsiisna jechuudha yaa saba waaqayyo egaa Gabri'eel qulqulluun maal jedheen lammata irratti yaa Maariyaam waaqayyo bira ayyaana argatteetta hin sodaatinii jedheen hin sodaatin jedheen egaa haati teenya dubroo Maariyaam maal jette wangeela Luuqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 48 irratti egaa ammaan jalqabee dhaloonni hundumtu ayyaana qabeettii naan jedhu jette ayyaana qabeettii namni hundu dhaloonni hunduu jette dhaloota jechuun maal jechuudha nuti amma dhaloota qubee jenna qubee generation maal jechuudha kana sirritti himu sinuu beektu dhaloota jechuun kan waaqarraa dhalatan jechuudha nuti hunda keenya guyyaa 40 fi guyyaa 80 waaqarraa dhalanneerra ijoollee Sillaaseeti ijoollee erga taane immoo jireenya bara baraati arganna abbaan keenya jiraataa bara baraa waan ta'eef kanaafuu dhaloonni maal naan jedhu jette ayyaana qabeettii naan jedhu egaa namni Maariyaamiif galatan kennine nama dhalataan taane jechuudha namni dhalataan taane Maariyaamin jaalatu galata sin kennuuf haadha gooftaa koo haadha koo hin jedhuun Maariyaamiif galata kennuudhaaf dhalataa ta'uun dirqama jechuudha Elsaabeet illee kanuma jette ergamaan Gabri'eel illee kanuma jedhe inni sadaffaa qulqulluun Gabri'eel kan dubbate sadaffaan maalidha waaqayyo gooftaan si wajjiniin jira jedhe waaqayyoon wajjiniin haa jiraatu yaa saba koo namni waan baay'ee dubbate yeroo ammaa kana namni waaqa wajjiniin jiru garuu jecha isaatiin yaada isaatiin gocha isaatiin nama nu namni waaqa beeku nama waaqayyotti bulu yaada isaatiin jecha isaatiin gocha isaatiin nama hin hubu jechuudha namni waaqayyo wajjiniin jiraatu ergamaan qulqulluun Gabri'eel dubroo Maariyaamitiin maal jedheen waaqayyo gooftaan si wajjiniin jira bara 5,500 waaqayyo ilma namaa wajjiniin hin jiru tureeyyu gaafa seera waaqayyo kenneefi sana diigan jalqabe amata
kuma 5,500 mulu namni waaqarraa adda ba'ee ture. Amma garuu Waaqayyo nu wajjiniin akka jiru yookaan nu wajjiniin akka ta'u haadha keenya dubroo Maariyaamitti hime qulqulluun Gabri'eel. Raajonni maal jedhani? Kanati dhaltu yookaan kanati deechu Amaanu'eel jedhamaa jedhaniitu himanii turaniiyyu. Amaanu'eel jechuun immoo Waaqayyo nu wajjiniin jira jechuudha. Gooftaan nu wajjiniin jira jechuudha. Kanaafuu dubroo Maariyaamiif Waaqayyo si wajjiniin jira jedhee kitaaba qulqulluu irratti gaafa ilaalu kakuu moofaa irratti Waaqayyo Musee kaaseetu saba ummata Israa'el sana akka Gibxiidhaa baasuu gaafa ergu galaana diimaa Waaqayyo waan isaan faana jiruuf galaanni suni addaan ba'eetu karaa yookaan immoo lafa goggogaarra ce'an jechuudha. Galaana san ce'uun danda'an ture odoo Waaqayyo wajjiniin jiraachuu dhabaate. San qofaa mooti. Ummanni kuni, ummanni Israa'el, sabni Waaqayyoo kuni masaaraa Iyyaarikoo san kan jiksanii guyyaa 7 kan jiksan Waaqayyo isaan wajjiniin waan jiruuf kanaaf Waaqayyo yeroo hunda nu wajjiniin haa jiraatu. Siidraaq, Miisaaq, Abdinaagoon ibidda sanii akkamitti bishaan godhuu danda'an? Waaqayyo isaan wajjiniin jira. Daani'eel boolla leencotaa keessatti gatamee tureeyyu maaliif achi keessaa ba'e yookaan fayye? Waaqayyo gooftaan uumaan isaa isa wajjiniin waan jiruuf. Kana qofaa miti. Iyyaasuun maal jedhe? Diinota keenya hanga injifannutti aduun bakka jirtutti ejjadhu jedhe. Macaafa Iyyaasuu boqonnaa 10 lakkoofsa 13 irratti gaafa ilaalu bakka jirtutti ejjadhu jedhee aduu ajaje. Humna aganaatii qabu jechuudha abbootiin. Maaliif? Waaqayyo isaan wajjiniin jira. Yoosef obboleewwan isaa birrii 20tti gurguratan. Yoosef waan meeqa ta'e mana hidhaatti darbane. Garuu Waaqayyo isa wajjiniin waan jiruuf biyya gurguramee deeme sanitti biyya Gibxitti biyya san bulchuutti yaamame jechuudha. Kana Waaqatu godhe. Yoosef birrii 20 gurguratan obboleewwan isaa. Erga Waaqayyo nu wajjiniin jiru ta'e, erga Waaqayyo nu gargaara ta'e, tokkollee diinni keenya nu injifachuu hin danda'u. Kanaaf Waaqayyo nu wajjiniin haa jiraatu. Egaa Yaaqoob abbaan keenya maal jedha ergaa isaa irratti boqonnaa 5 lakkoofsa 7 irratti Eeliyaas nama akka keenyaati ture jedha. Raajichi Eeliyaas nama akka keenyaati ture. Hin kadhate. Maal jedheetii kadhate? Ummanni Israa'el Waaqarraa adda ba'an cubbuu hojjetan Waaqayyoon barbaanne. Fedhii ofii isaaniitii barbaadanii hojjetan. Sababa kanaatiif Eeliyaas ummanni kuni waan sirraa deemeefi akkasitti deebi'uufi eenyummaa kee beeksisuu qabda jedheeti Waaqayyo gaafate. Gooftaanii waggaa 3 fi ji'a 6 bokkaa akka hin roobne ajaje Eeliyaas. Waggaa 3 fi ji'a 6 mulu bokkaan tokkos hin roobne. Namni beelaan dhumate jechuudha. Waaqayyo gooftaa uumaa isaanii Waaqa isaan gargaare. Waan irraaffataniif Eeliyaas kana godhe jechuudha. Kanaafuu Eeliyaas akka keenyaatti nama tureeyyuu Waaqayyo isa wajjiniin waan jiruufi hin kadhate kadhaasaa Waaqayyo fudhateefi nuun jedha. Inni arfaffaa
Gabri'eel qulqulluun ergamaan Gabri'eel maal jedheen dubroo Maariyaamiti ati dubartoota hunduma irrayyuu eebbifamtuudha jedheen. Kun egaa arfaffaadha. Inni tokkoffaa nagaa jedheen. Nagaan siif haa ta'u jedheen. Lammata immoo yaa Maariyaam Waaqayyo biratti ayyaana argatteeti jirta. Kennaa guddaa qabdaa. Kennaa kee kan caalu tokkos hin jiru. Inni sadaffaa Waaqayyo Gooftaan si wajjiniin jira jedheen. Abbootii amantaa keenya kan laalle kanarra Waaqayyo isaan wajjiniin waan jiruuf sammuutti gaafa yaannu baay'ee tokko rakkisa akkamitti kun ta'uu danda'a kan jennu isaan hojjetan jechuudha. Waaqayyo isaan wajjiniin waan jiruuf. Nutillee galaana nu afoo jiru, galaana rakkoo, galaana dhibee, galaana adda addaanuu cinqu kana kan ce'uu dandeenyu Waaqayyo nu wajjiniin erga jiraate qofa. Galaana diinaa, galaana baay'eetu jira, galaana nu cinqu. Kanaafuu Waaqayyo si wajjiniin jira jedheen. Inni arfaffaa gaa maal jedheeni ati dubartoota hunduma irra eebbifamtuudha jedheen. Dubartoota hundumarra. Dubartoota baay'eetu jira kitaaba qulqulluu irratti. Hannaa haadha Saamu'eel raajichaa. Raaheel haadha Museefaa. Haadha Eeliyaasfaa. Dubartoota baay'eetu jira. Hewaan irraa jalqabe ati garuu hundumarra caalta jedheeni. Ati hundumarra adda jedheeni. Elsaabeet qulqullittiinis akkas jette. Dubroo Maariyaam gaafa mana Elsaabeet deemtu. Gaafa nagaa jettuuni daa'imni garaa ishee keessa jiru hin uttaale Yohaannis hin sagadeefi haadha Gooftaati gaa. Inni jireenya bara baraatiin ulaata gaa. Kanaaf hin sagadeefi. Wangeela Luuqaas boqonnaa tokko lakkoofsa 42 irratti sagalee ishee ol fudhattee Elsaabeet qulqullittiin ati dubartoota hunduma irra eebbifamtuudha. Mucaan ati garaatti baadhattee innis eebbifamaadha jette. Innis eebbifamaadha. Innis eebbifamaadha. Amma garuu jette haati Gooftaa kootii dhuftee akkana dubbiftu ulfinni amma naga'u anaaf akkamitti ta'ee jette. Mee sirritti haa hubannu yaa saba koo. Haati Gooftaa koo gara mana kootitti dhuftee na dubbisuun ishee ulfina ammamiitan argadhe jette. Elsaabeet Afurri qulqulluu ishee irra jira bee. Afura qulqulluudhaan guutamteeti jirti. Yaada isheetii miti, yaada dhuunfaa isheetii moti. Waaqatu dubbachiisaa ture. Kun akkamitti ta'a jette. Egaa ati dubartoota hundumarrayyuu eebbifamtuudha. Gabri'eel qulqulluun ergamaan Gabri'eel kana dubbate. Elsaabeexis kanuma dubbatte jechuudha. Yaa saba koo gaafa Maariyaamiif galata kenninu gaafa jaalannu os jenneetuma lafaa kaaneetu osoo hin ta'in kitaaba qulqulluu bu'uureffanneeti. Gabri'eel waan godhe waaqarraa kan ergame ergamaan Waaqayyoo qulqulluun Gabri'eel waan hojjate hojjechaatii jira. Qulqulleettiin Elsaabeet waanuma hojjechaatii jira. Elsaabeet irra afura qulqulluutu jira ture. Afura qulqulluudhaan kana dubbatte. Yaada isheetii miti. Kanaafuu Maariyaamin jaalanna. Akkuma abbaan Hiriyaaqoos dubbate. Si jaalanna ol si goona jennaani. Hin kadhanna. Gooftaarraa nageenya akka nuu kennuuf akka nuu kadhattu.
akkanuu kadhattu yeroo mara hin kadhanna. Garuu wanti amma baranne maalidha? Ergamaan Waaqayyoo qulqulluun Gabri'eel ergameetu ergaa san geesseef. Qulqulleettiin Elsaabeex immoo akkasumattu gallata kenniteef. Nuti garuu Maariyaam irraa maal barannaa? Ishii jaalannaa? Garuu jireenyi ishii maal fakkaata? Jireenya ishiitirraa maal barachuu qabna? Os jenneetuma jaalachuu moti bee. Jireenyi keenya maal fakkaata? Amantiin ishii cimaadha. Inni tokkoffaa kan barachuu qabnu amantii isheeti. Amantiin ishii baay'ee tokko cimaadha. Ergamaan Waaqayyoo dhufee gaafa ati hin deessaa jedheetti himu anuu dhiiran beeku durba akkamitti kuni ta'a jetteeti gaafatte. Elsaabeex jaarteetii jirti. Garuu Waaqayyo ilma kenneefi amma erga ishiin ulfoofte ji'a ja'a. Kanaafuu Waaqayyo hunduma godha. Waaqayyo wanti isa dhabu tokkos hin jiru jedheetitti hime. Isheen maal jette? Akkuma naan jettetti naaf haa ta'u jette. Ani garbittii gooftaati kunoo asan jira akkaati dubbatteetti anaaf haa ta'u jette. Kana fudhachuun baay'ee tokko nama dhiba. Namni tokko akkamitti durba ta'eetu hin deessa jedhame akkamitti kuni ta'uu danda'a? Kana fudhachuu jechuun amantii guddaa akka qabdu agarsiisa jechuudha. Kanaaf egaa Elsaabeex qulqullittiin maal jetteen ragaa baatee amantii ishii tafi. Amantii qulqulleettii dubroo Maariyaam haadha keenyaaf giiftii teenyaaf ragaa baate maal jette? Abdiin gooftaa kenname akka raawwatamu beektee kan amante ati kan ayyaanumteedha jette. Waaqayyo abdii sii kenne sana amanuun waan guddaa akka ta'e ragaa baate. Amantiin ishii cimaa akka ta'e ibsite jechuudha. Yaa saba ko amantiin keenya maal fakkaata? Waaqayyoon canqaminaa waan isin cinquna irratti gataanuun jechaatii jiru. Nu amma dhuguma hin cinqabnu. Sanirraa baranna jechuudha. Amantiidhaan cimuu qabna. Waan amantiin ishii cimaa ta'eefi bee mana Dookimaasitti akka wayni xajjiisan fixatanii ilma isheetitti himte. Gooftaan keenya ilmi ishee waanuma hunda akka godhu waan amantuufi. Kanaafuu amantiin ishee cimaa waan ta'eefi amantii sanirraa barachuu qabna. Inni lammaffaa jiruuf jireenya ishee sirriitti irraa fudhachuu qabna. Isheen garaa ishee keessatti haloo tokkos hin qabdu. Gaafa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nuuf jedhee garafamee hidhamee waan hunduma ta'u barattoonni isaa biraa dheessan. Isheen garuu hin komanne. Haloos garaa ishee keessatti hin qabanne. Gaafa hojii ergamtoota irratti dubbifnu erga gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'aa ka'ee booda ergamtoota isaa wajjiniin barattoota isaa wajjiniin bakka tokkotti garaa tokkoon laphee tokkoon kadhannaa gaggeessu tureeyyu. Laphee tokkoon ilmi koo gaafa fannifamu isini duubatti dheessitan jettee garaa ishee keessatti haloo tokkos hin qabne. Jireenya kanarraa fudhachuu barachuu qabna jechuudha. Inni sadaffaa wanti irraa barachuu qabnu namni tokko cubbuu hojjetee gaafa kufu gaafa rakkatu rakkoo san saaxiluu mannaa dhoksuu. Shirraa kana baranna. Mana Dookimaasitti bee barattoonni isaa jiru. Gooftanis jira. Dookimaas mataa gadi qabate. Keessummaa baay'ee yaame. Cidha guddaadha. Wayni xajjiin sun jalaa dhume. Rakkoo san kan laalte haadha keenya dubroo Maariyaam. Maal jetteen ilma isheetitti deemtee itti himte
suuta jettee gurratti dookimaasiin gaafanne be yaadumaan argiteetuma qayyabatteetuma ilma isheetitti deemtee himte. Daadhiin wayni xajjii jalaa dhumeetii jira ati hunduma dandeessa jetteen. Yoosuma deebite immoo hojjettoota mana san keessa jiraniin waan inni isiniin jedhu dhaga'a jetteen. Nuufillee kanuma jette waan Waaqayyo isiniin jedhu dhaga'a. Wanti nama cinqu baay'eetu jira. Namni baay'ee waan hin taane dubbata, waanuma foonii kana dubbata. Jaalala dhabneetii jirra. Kanaafuu Waaqayyotti haa dhiyaannu. Waaqayyotti haa dhiyaannu. Waaqayyo hunduma keenya qixa nu beeka. Afaaniin adda dabaasee nu hin beeku. Aadaa keenya adda dabaasee nu hin beeku. Hundumti keenyatu biyyee lafaatirraa uumamne. Waaqayyo kanaan nu beeka. Waaqayyo kan nu madaalu amantii keenyaan, qulqullina keenyaan. Malee afaan kana hin dandeessus hin beeku nuun hin jedhu. Kanaafuu Waaqayyotti dhiyaachuu qabnaadha. Waaqayyotti dhiyaachuu qabna. Ilma isheetitti deemte rakkoo dookimaas hin saaxillee bee. Usjettee si ilaalle bee. Ilma isheetitti himteefi. Dookimaas bee. Wayni xajjiin jalaa daadhiin wayni xajjii kun jalaa dhume jetteen. Deebiteet immoo waan inni isiniin jedhu dhaga'a jetteen. Wangeela Maatewos boqonnaa 17 irratti gaafa ilaalu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Phexros, Yaaqoob fi Yohaannis gara gaara dheeraa Dabra Taaboor irratti qabee gaafa deemu duumessa keessaa sagaleen hin dhaga'ame nuun jedha. Jechi Waaqayyoo sagaleen hin dhaga'ame. Maal jedhe sagaleen kun? Ilmi koo kan isa jaaladhu kana isattan gammada. Gammachuun koo isaan xumurama. Isa dhaggeeffadha. Haati isaa mana dookimaasitti waan inni isiniin jedhu dhaga'a jette. Abbaan isaa immoo Dabra Taaboor irratti gammachuun koo isaan waan xumuramuuf isa dhaggeeffadha nuun jedha. Hundi keenyatu isa dhaggeeffachuudha kan qabu. Namni waan fedhe waan barbaade dubbachuu danda'a inni tokkos faayidaan qabu. Yeroo mara kan beekuu qabnu jaalalli Waaqayyoo hunduma keenyaafuu qixa akka ta'e. Waaqayyo kan beeku nu hunda keenyayyuu lafarraa akka nu uume. Isarraa erga dhalanne immoo ijoollee isaa akka taane qofa nu beeka. Amantii keenyaan, qulqullina keenyaan, jireenya gaarii ta'e, bareeda ta'een Waaqayyo nu beeka. Kanaafuu wanti sadaffaa ishii haadha keenya Dubroo Maariyaam giiftii keenya irraa barannu rakkoo namaa saaxilu mannaa dhoksuu gargaaru. Wangeelli maal nuun jedha? Ergaa Phaawulos qulqulluu gara Ibrootaatti erge boqonnaa 13 lakkoofsa 3 irratti akkas jedha. Akka waan ofii isaanii wajjin mana hidhaa keessa jirtaniitti warra hidhaman waliin yaadadhaa. Warra hidhamaniif akka isaanii taataniitu isaan yaadadhaa nuun jedha. Kana qofaa moti akka waan ofii isaan wajjiniin miidhamtaniititti warra miidhamaniif akkasitti yaadadhaa nuun jedha. Haati keenya Dubroon Maariyaam kana goote jechuudha. Kana goote. Dookimaas rakkoo isaa argitee ilma isheetiif himte. Hardhallee haati teenya Dubroon Maariyaam gaafa kadhannu nuu kadhadhu gaafa jennuuni rakkoo keenya akka nuuf hiiku, akka fala nuu kennu, akka furmaata nuuf kennu nuu kadhatti, nu gargaarti. Waadaa isheetiin nu gargaarti, kadhannaa isheetiin nu gargaarti. Sababaan galata kenninuuf immoo kitaaba qulqulluu, macaafa qulqulluu bu'uureffanneeti. Usjenneetuma lafaa kaaneetii mooti jechuudha. Kana beekuu qabna, osoo sodaatinis galata kennuufii qabna isheedhaaf jechuudha. Kanaafuu
wanti barnootni haadha keenya dubroo Maariyaam irraa barannu amantiin ishee cimaadha. Amantii isheetirraa baranna. Amantii ishee jiruuf jireenyi ishee namaaf na'uun ishee rakkoo namaa furmaata akka laatu gochuun ishee kan irraa baranna. Kanaafuu ati dubartoota hundumarraayyuu adda jette. Elsaabeet qulqullittiin ergamaan Gabri'eel. Nutillee kana jechuu qabna. Kana gaafa jennu jaalalli ishee nu wajjiniin jiraata. Kadhannaan ishee nu wajjiniin jiraata. Yeroo mara nu faana jirti jechuudha. Yaa saba koo jabaachuu qabna. Amantaa keenyatti cimuu qabna. Amantaa kana eenyullee nuun kennine Waaqayyotu nuu kenna. Maaliif? Amantaan nuti amannu kuni kan namni uumeetii miti. Hundumti keenyatu Waaqa irraa fudhanne. Kan namni oomishee miti amantaan keenya kuni kan Waaqni nuu kenne. Kanaafuu dubatti deebi'uu qabnu. Jabaachuu qabna, amantaadhaan cimuu qabna, wal bira dhaabbachuu qabna, wal gargaaruu qabna, wanta badaa, wanta gadheerraa of eeguu qabna. Waaqayyo yeroo san karaa keenya qajeelaa, dhumni keenya kan bareeda nuu godha. Namoonni nu jibban nuti jaalalaan itti dhiyaachuudha. Namoota nu arrabsaniif gurra dhoowwachuudha. Namoota waan hin taane haasa'an isaan dhiisuudha, irraa goruudha. Yeroo san Waaqayyo nu wajjiniin jiraata. Obboleewwan Yoosef baay'ee turan. Yoosef kophaa ture, humna hin qabu ture. Garuu Waaqayyo Yoosef waliin ture malee obboleewwan waliin hin jiru ture. Kana barachuu qabna. Egaa haati teenya, giiftiin teenya, haati gooftaa keenya, haati jaalalaa, haati dhiifamaa. Yeroo mara rakkoo nuti jiru keessaa kadhannaa isheetiin, waadaa isheetiin, ilma isheerraa nuu kadhatteetu ilmi ishee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos rakkoon hundi keessa jirru keessaa inni nu haa baasu, jaalala dhugaa inni nu haa kennu, gammachuu dhugaa inni nu haa kennu, amantii dhugaa inni nu haa kennu. Kan nu barsiise, kan nu gorse Waaqayyoof galanni haa ta'u. Dubbii sagalee Waaqayyoo dhageenye kanaan firii 30, 60 fi 100 akka ittiin buufannu Waaqayyo nu haa taasisu. Nagaatti naa tura. Yeroo gaarii hunda keenyaaf nu haa ta'u. Waaqayyo hunda keenya nu haa eebbisu. Mariam Jade